Mistira shamaraa kammoo icciitii dubartootaan sinitti madhaggeeffadha. Keessattuu mistirri keenya kan namni nurratti hin beekne tokko jaalala keessatti sinitti maammadochi wanti sin hubachuu qabdan isa kan afaan Oromoo qulqulluu naasofnu nuti gaafa jaalala keessa jirru jechuu. Tokkoffaa irratti wanta tokko gaafa goote ishii akka barbaadde ta'e yoo siin jette dhugumaa akka barbaadde ta'e siin jechaan jirtu keessa ishiitiin of duuba deebi. Lammaffaa waan tokko taate maal taate jettee yoo gaafatte homaan taane yoo siin jette ati ishii homaan taane jettee kan callistu taanaan dhugumatti ishiin jaalattu jechuudhaati. Ishiin homaan taane siin jettee ati immoo ishii erga homaan taane jettee kan callistu taanaan dhugumatti hin jaalattu nati jechuudha. Kanaaf si dhiistee deemti. Kanaaf homaan taane gaafa siin jette homaan taane jechuun irra deddeebitee akka gaafatteetu waan ishiin taate san irraa hubattu barbaaddi. Dubartiin homaan taane gaafa siin jettu fuula ishii ilaaltee yookaan immoo sagalee ishiitirraa taradda'uu akka barbaaddu akka ati hubattu barbaaddi. Inni sadaffaan daqiiqa 5 kenni siin jetti. Daqiiqa 5 kana waan tokko bakka tokko deemuudhaaf daqiiqa 5 eegi siin jetti. Daqiiqa 5 dhuguma daqiiqa 5 jettee hin eegin. Dubartiin meekaappii dibachuuf wantoota garaagaraa uffachuudhaaf dhiqachuudhaaf daqiiqa 5 yoo siin jette sa'aatii tokko turti waan taateef hin eegin. Inni arfaffaan adda baana. Bakka adda baana yoo siin jette na amani. Adda baana siin jechuu ishee akka ati itti yaaddu barbaaddetu. Dubartiin siin jaalanne tokko dubartiin siin adda bahuu barbaadde tokko adda baana siin hin jettu afaan ishee qabattee sarraa deemti. Garuu adda baana. Adda bahuu qabna gaafa siin jettu akka ati itti duubatti deebitee itti yaadduuf amaloota kana yoo qabaatte dubartoonni ati wajjin jirtu amaloota kana yoo sitti agarsiiste ta'e afaan Oromoo qulqulluu sitti haasa'an jirtu. Faallaa sitti haasa'aa jirti waan taateef iccitii namni takkaan irratti beekuu hin dandeenye kun. Inni shanaffaan ati yoo waamte kaleessa wayyee kan siin jettu kaleessa yeene fiqir isa siin jettu abeet yoo siin jette kunillee dubbii lolaati. Maal taate? Gaafa siin jette kunillee dubbii lolaa ta'uu bari. Akkam homaan taane maalan ta'e siin jedhe kuni dubbii aariiti. Amaloota kanas agarsiisti taanaan iccitii shamarri qabdu keessaa iccitii jaalala keessatti qabdu keessa kuni keessa keenya osoo hin taane gubbaa keenyan. Waan sana dhuguma namni sun nu jaalata dhuguma wanta nu jenne kan irratti tukuratii nutti godhaa wanta jedhu hubachuu waan barbaannufi. Wantoota kana gootanii jennaan wantoota kana ishiin jettee akka ishiin jette kana gootanii jennaan jaalallee keessan ni dhabdanii na amanaa. Soorii faaxochee iccitii keessan baasuu kiyyatti. Inni dhumaa immoo kaleessa fiqir kan jettee si waamtu yookaan immoo kaleessa lubbuu jettee kan si waamtu yookaan immoo kaleessa maqaa biraa kan si moggaastee si waamtu yoo taate gizee jaalalaa gizee aarii qabdu immoo maqaa keessa dhugumaatiin maqaa keessa noormaalitiin kan si waamtu taate tonis dubbii qabdii beeki.